Pootiki jaan gabrittiin gargaarsa argatte maal dhoysiti jaan majii dhoysiti jaan moo maarree willee yookiin waan daakanii san dhoysitii jaan. Asirratti tafsiira irratti ulamaan islaamaa wanni dubbatan wanni muuminni gammadaniif ruum warra kitaabaati. Faaris warra kitaaba ni manne ka kitaabuma himatu kaafira ta'us inni sun injifachuuf jecha islaamni gammadanii jaanii dubbatan. Yoo akka ruum faaris injifachuu teessu waan rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa quraana isaa keessatti himeef saniif muslimtoonni dubbiin tun dhugaa ta'uuf gammadan. Isaan keessa Abuu Bakri rabbi isarraa haa jaalatu inumaa yeroo san keessatti qumaarrinis dhoorgaan turre yoo ruum faaris in injifanne jee jaraa wajjin gaala hedduu kannee wal qabsiisanii amanni muraasni dhumee lammaffaatti ida'ee guyyaa ruum faaris injifattu iyyee fiigee lallabee gulibati ruumu fi lallabee ayata kana qara'aa ture ummata keessatti akkasi gammachuu isaanii mul'isaa turan. Kanaaf gammadanii jechuu sadaffaa adawwii keetirraa karra jabaa cabuufis kaambiin adawwii cabuufis ni gammadan. Waan kana tartiibaan an afaan Oromootiin hiike malee ulamaa'uma islaamaatu mufassirtootaatu akkana tartiibaan dubbate. Asirraa walaa fi baraa jechuun dhugaa aqiidaa islaamaati. Jaalalaa fi jibba jechuu. Jaalalaa fi jibbi bakka sadi qoodama jaan ulamaan nama yeroo hunda jaalattu guututti nama rabbitti amanee kheyrii dalage nama haga badii isaatiin jibbitee haga gaarumina isaatiin jaalattu nama gaarii fi badii qabu jechuu. Nama immoo rabbitti kafre ha guututti jibbitu. Jibbi isa kanaa sadarkaa qaba akkaataa qaba. Jaalala xabiicii jira jaalala immoo qalbiidhaa ta amantaarraa nama baaftuu jira. Fakkeenyaaf nama tokko jaalattee gam tokkoon jibbu jechuun nama muslimaa tokko ka rabbitti amane yoo hati haddiirra dhaabdee deebi'ee mas miskiina ta'uu isaatiif hogguu rahmata gootuuf gam tokkoon jaalattee gam tokkoon qixaaxxe jechuu. Akkana nama gar tokkoon jaalattee gar tokkoon jibbitu nama guutumatti jibbitu. Jibbi kun ammoo jibbaa jechuun waan hujiidhaa qofaa miti waan qalbiidhaati. Ta amantaarra nama baaftuu jira ta amantaarra nama baafnee jira. Kaafirummaan kunu lama kaafira muhaaribii jira kanamaan lolu kaafira namaan hin lollee jira. Kanamaan lolu kunu bakka hedduu qoodama. Kaafira sila amantaarra wal lolteen kaafira waa'ee diinagdee irratti wal lolteen kaafira siyaasaarra wal lolteen kaafira hawaasummaarra wal lolteen kunu wal loluudhaaf jecha kaafira amantaarra wal lolte sanii wajjin tokko ta'uu hin danda'u. Inni nu adda adda jechuudha. Jaalalti jaalala qalbii yoo taate qalbiidhaan nama tokko kaafira kufrummaa isaatiif yoo jaalatte amantaarraa baata. Yoommoo wanni ati jaalatteef tola sitti ooluuf ta'e gaarii sitti dalaguuf ta'e jaalalti keessuun akka maasiyaa akka dilii ilaalamti malee kufrummatti hin ilaalamtu. Akka kufrummaatti hin ilaalamtu. Mee waan takka fakkii isin haa kaasu namni tokko karabbitti amane yoo nama kaafiraa tokko wajjii wal lolee namni kaafiraa nama muslimaa san zallame muslimaa tumsuu waajiba dirqama. Yoo muslimtichi kun kaafira san zallame yoo wanni ati sirra jiru maali? Moo wajjiin zallamtaa? Zulmiin haraami. Kaafiras ta'ee muslimas ta'ee akkama lafaa kaatee nama zallamuun haraami. Yoo nama kana kaafiraa walumaaniin wajjumaanin isuma jala ciisu kana jala dhawa jette zulmi wajjiin dalayde. Lakki hoggaasan irraayin qaba takka kanuma muslimaa kanuma kaafiraa kanaan gargaaraa yoo jette asittuu deebisaa kannite jechuudha. Kanaaf hadiisa ittaquu da'wata almazluumi juusan du'aayii mazluumee sodaadhaa juusan riwaan garii wayin kaana kaafiran jetti. Ulamaalleen aammiidhaa wayin kaana kaafiraniin kun kaafira tahuus gargaaruu du'aayii mazluumee qeebalamtuu ta'uun beekamaadhaa jaaniin. Kanaafuu obboleeyyan keenya waniin asitti isinii ibsuu barbaade Sheikhul Islaam Ibn Taymiyyaan